Koottaa gudiiniitii ishii of shomommooddu maqaan ishii Boonee Boonee ishuma biyya kootii kana of shomommooddachi waanan si sodaadhu hin qabu waanan si sodaadhu hin qabu kan jettu sana jechuudha. Ishiin likkii ishiitti hima gudii ishii aanoo taa'ee duraan itti himee bar. Duranii sii wayyaa jedheen waan ishii babeessu tokko lama jedheen isinitti hima. Anaaf naan galle. Ani mana koon taa'an beektu nama faana walii bira hin jedhu maaliin jedhu maaliin jedhu jechuudha. Ashamaa hordoftoota koo jaalatamtoota koo warri na jaalattanis warri na hin jaalannes ani nagaa kooti. Galata Waaqayyo. Waaqayyoon haa eebbifamu jechuudha. Waan yeroo kana fedhee jaalatee na heeyyamee kunoo isin fuulduratti hirmaadha jechuudha. Chaanaala kanaaf warri haaraa taatan seenaa sabiskiraayib godhaa. Sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Waan shoow moo boonee shoow dhada. Shoow. Boonee shoow jedhamtu sana bira dhaqaati. Maqaan ishii guutuun booneedha noormaaliin. Ishii bira dhaqaati salphina ishii kana duraan of dhiisuu qabdaa jechuu ni qabdu jechuudha. Guyyaa lama tsaxxi jette. Ani ayi akkasumatti galeefin ani duraanis itti meera. Keessanis itti meera. Sii wayya jedheenira waan ta'eef tsaxxettee turte guyyaa lama. Ani galeefi ragaa of gootesse. Har'ageen ani waan si sodaadhu hin qabu gadi baasee jechaa dhufte jechuudha. Kanaaf har'a sittan hima gudii keessaa ibidda sirraan bobeessee si guggubee qinaatiin sammuudhaan si ba'e qeensa miillatti amma sammuutti sittan hima har'a jechuudha gudii kee. Siifan hima kottu. Anillee baay'ee ishiin beeku biyya ishii an ammumallee eessa akka taate hin beeku. Isa dhugaa dubbachuuf biyyi warra ishii eessa akka taate hin beeku. Ishuma qofan beeka. Isuma ammoo isuma ammaa kanan beeka. Sanaan ala mana ishii minaaminallee hin beeku. Nama gaafadhe. Yaa'u yuutuubii ishii irraa ka'ee ijoollee hoo naannoo ishiin jiraattu jechuudha. Yeroon hojjadhu, yeroon gaafadhu, isa ishee natti himan. Kanatti akkana si guggude si guggubee si aqaaxalaa. Kotta. Yoo kana oduudhaan haasofteettanis yookiin dhugaa qabataa miti jettan dhumarra wal hubannaa jechuudha. Ragaa faanan isinii baasa sattaanu amma oduu dhaga'e miti. Gudishii tokko isinitti hima. Araba turte yaa'u Beerut turte isheen jedhani. An ammumallee gaafa dhufte sun dhugaa dubbachuuf eessa turte waggaa meeqa turte ammam hojjaatte maal goote jedhee haasa'e hin beeku. Maaliif sa'aatii hin qabu si'anii waan ta'eef. Amma Beerut turte ani otoo Beeruut hin deemin jalqabasaa otoo biyyumaan baan deemin noormaalii akka keenya biyya jirtu jechuudha. Salphina ishiin gadi sii falafalaga situ fidate. Waax. Bariiti. Amma dura of goggootaa ammoo maal of goggootame gudiin kee kanan sitti hima. Gadi baasi gadi baasi jettee waaqa nama waan beenne. Achi Beeruut waggaa 2 hojjattee haadha birriiti bahettittiin galtee Yesuus gurbaadhuma biyya ishii baadiyyaadha maatii ishii. Amma naannaa natti himan jechuun akkuma keenya baadiyyaa nama baadiyyaa garuu biyya ishii natti himan. Ani eessa akka taate hin beeku ture duraan sitti himeera. So galtee bahettittiin birrii qabduun lafa bitanii bittee jedhan. Bittee jaalattee bitteet deemte. Noormaalii. Lafa duwwaa immoo maqaa nama tokkootiin hin bitan mitiire. Bitteeti deemtee namichichi nama magaalaas miti. Waatti godhee isa ishiin ittiin hojjettu irraa fudhatee ammanatti ishiin fuunfannee irraa deebi'e jedhan. Dafee deebi'e erga deebitee waggaadhaan turre jedhan kan wajjin ture. Achiin amma immoo isa amma wajjin jirtu miskiina wayi. Suuraa armaan arge malee immoo akkaatti hin beeku. Gurbicha miskiina akkanatti himamutti. Inni amma miskiina innaa isin jedhu homaa hin beeku. Duraan akkamitti turtee maaltu jira maaltu jira jedhee waan nama amma kana keessa galu miti jedhan. Achiin booddee bayeettitti deemtee inni sun lafa silaayyuu gaa lafa caraqaa yoo bittan maqaa ishiin ta'amu kamuu yoo ta'e ganaa kan sa'aatiin sirreessee kan waggaa tokkitti irraa fudhatee tish jedheen jedhan. Kan bobaate kan nyaate kanatti soqeme rigaa ilkaanii ishii godhe. Achii booddee maal taate mucaasa kana oonlaayiniidhaan hiriyaan mucaa kana gurbicha kana wal ishii barsiise. Achuma teessee wal ishii barsiisee baree mucaan miskiina gaarii jechuudha. Miskiina naan isiniin jedhu immoo gara biraatti fudhatinaa. Maal godhere ammannaa ishiin galtuu dukkaneessumaa fuudhee jedhan reefu galtee ji'a 3 akkuma galteen duumessisiiftee itti heerumte gaa fuudhee jedhan. Fuudhee kaa'ee maal godhan oduu nama keenya biyya keenya chuu na shawwadaan hin jiru. Nyaatam. Inni ishiin asii immoo waan hundumaa guuttee maal gootee fuudhee gaalli dhaabbadheettee of mana qartee jireenya jettee waan mana keessaa muluu guuttuu kan ta'e qas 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 jedhee gurbaa jala seenee duraan nama jaalattee akkas goote akkas goote dhiisee sitti himtee innaan hin himneedha baran jiran. Mucaan galee bitbit kanatti gaa'elli koo diigamuuf iyyatti. Bitbit ibiddarra buute kaa duraa gubattuudha. Duraa luqqaate rigaa fakkaatti. Duraa nama nyaatu fakkaattu nama bara saba sabaatti boloqqee nyaate fakkaatti isiniin jedhame. Kanatti ibiddarra buute. Kanatti gudiishii mucaan kun miskiina. Namuma natti meetu immoo natti meega miskiina. Hin dhageenyes jedhan. Akka dhufaniin ji'ayyuu hin guunne kan zargii godhatan. Dhufteeti gaasa duraa colli dhoksitee irra buutee gaa'ela dhaabde gaa. Dubbii biyya keenyaa ji'aa fi ji'a 2 sii uttama waggaa 22 miti kan sii taa'u. Gudii ishii gadi folofolamee fi ibiddarra buuse jedhan. Namni miskiinni gadi qabataan zim jedhu immoo gaafatti ka'e xibsi eelerra sibiilarra si buuse si godha. Ishi inni dubbatu illee lafa jala dubbata. Ibiddarra ishii buuse kanatti gaalli ishii baxabbaxame maqaadha. Akka maartatti dhaabe jettee gaa'ela qabanis eenyuu qabanis cececececesis sesesesesses jetti. Kanatti mee goodattafteeti. Gaa'elli koo diigame. Abbaa manaa keetti maali naafu? Maa naan naafine silaa? Mana nagaa qabu, mana gaariidhaan jiraatan. Mana eebbi jiru maaf ni naaffine ni naaffita? Maaftu si ni naaffisiif? Si naaffisiisa. Ji'a 3tti ibiddi sirraan boba'ee maa kan hundu mana garii nyaachuu dhatte? Maani min dhugaa jiru? Dhugaa jiru noo seentee gaa'ela keessa yoomumaa waan jiru, waan kalee dabarsite, waan qabdu, waan goote nama samma wajjin jirtutti himuu qabda. Bakka wanti fedhe haa dha'u. Durumsaa jechuudha tootti seeni. Isa faana si haa jaalatu. Baay'eetti shomommodamtuudha hoo qanqaalamtu goggogsitee waan of goggogsite kana hooni dhoksitee otoo ishiin kanaan deemtu fidaniitti callamseessan. Goodattafte. Isaaf bobaati wanti seexanni soqooleen goggogduu rigaan ilkaanii fakkaattu kuni jechuudha. Kanaafi homaa sii gochuu hin danda'u. Gudii kee immoo irraa nan biseen. An dubbachuu nan qaaneffadhaa bara. Intala tokkotu koomantii waan hin taane jedhee barreesse. Deebisee ishiidhaa barreessuu ishee ma'e. Maaliif seetan? Indoo indoo buchillaan seente seenuun isin hin barbaachisu. Indoo buchillaan aannan gadi naqxettanii isin gadi naquun qabdan. Ishi isin haa galu. Ishi kana hubadhaa yeroo hundumaa. Kanaafi intalli gadheen afaan dhoqee kun koomantii naa barreessitee gadhee jedhee gadhee haasa'uu hin qabu nan qaaneffadha jechuudha. Akka kanaa ishee kanattis waan caalu waan gadhee meeqa irraan ga'e innumti kunuu kan irraan ga'e isa duraanii miti. Innumti kun kan irraan ga'e waan baay'ee nambise haasa'uu ishee ma'aa jechuudha. Kanaafi otoo barbaree kee mixmixa kee bukoo keessa kalee bukeessite gadi siin yaasinanii gabof godhe. Qannaatee dhiiftee isa kan kooti. Hin ta'us hin dandeessus hin danda'amus. Ani jireenya koo garamiin dhufa bitaa mirgii fuuldurri duubni maal akka ta'e nan beeka. Akkamitti akka itti jiraatan nan beeka. Akkam akka godhan nan beeka. Siif haa galu. Miskiinni immoo argadha jettee ishiin innaa sitti miskiinan dubbatu jettee lablab jettee dhufte ji'an guunne kan gaa'elatti galte jedhan egaa. Ani yoon kana natti odeessite ishiin. Guyyum tokko wal argine manum koo dhufte sana booda bilbilaan gadi xiichuu kaate malee jechuudha. Gurbaanni kun miskiina zim jedhaadha. Sana dhaga'e ibidda qaanqee irraan harcaase. Goodatti naaf ture. Isaaf abiddatti haftee maashiidhaa gochuu hin danda'uun isiniin jedha. Okay. Kanaafi dhaqaati osuma zim jette sii wayyaadhaan maqaan ishii show boonee show YouTube ishee jechuudha. Waan mashiinaa sooftu immoo dhaqee siin sodaadhu waan feete hoo gadi baafteetti immoo. Nan qaaneffadha bu'anii bakka ishii. Nan qaaneffadha. Hordoftoota koo, sagalee isin dheeresse, baay. Like godha.